Kun biyya galuu qaba ja'a, kun biyya galuu hin qabu ja'a narra wal mormaa, kun maraatadha ja'a, kun fayyaadha ja'a, kun ilkaan qaba ja'a, kun ilkaan hin qabu ja'a, kun ulamaa ja'a, kun sheeka ja'a, kun goota ja'a, afaan baakaa buukoo afaan araraa afaan giis ta'u afaan inni teenaaf hin galu namuu numa ja'a waa'ee naddarbaa koo kana afaan baakaa buukootiin kana hunda jaalalaatu isaan godhaa jechuu aboo kan walliftu juufis bagaa wallise. Kan wallisi juufis bagaan hin wallisiniin siin jeeboo nabi arrabamnaan shanyii tiyyataniin saba kiyyaa wajjin qabsoo godhuuf sagalee tiyyaan sagalee tiyya qabsoo tiyyatti dhiiseetiin saba kiyyaa wajjin kan kiristaanaa kan musliimaati wajjin nabii rabbiitiif sagalee tiyyaan tumsee nabi arrabamee namni sirbu hin jiru bagaan sirbuu dhiiseen siin jeeboo sallallahu alaihi wasallami adawwii nabi abaarsatti buuseetiin rasuul irratti salawaata buusee adawwii nabi achi buuteesi namni beeku hin jiru bakkaan isii buusee isinii rabbiitiin bagaa walliseen siin jeeboo kama walliftanaan jettuuf nabi wallisaa dhaamiti wallisaan ana ta'uudhaan si beeksise nabi ergamaa rabbiiti rasuulallaahidha. Bookan maraattee juufis bagaan maraadheen siin jee wannajmi isaa hawaa kan nabiin maraataa jettu maraataan na fakkaata wallisaan na fakkaata malee nabiin fakkaatu nabi fayyaa fayyaa fayyaadhaan fayyisu maraataa maraataadhaan fayyisee bilisa baasu. Quraanni rabbii walaloodhaa miti. Quraanni rabbii rabbal quddus ahadun ahadirraa kan Jibriil ruhal quddusi rasuula irratti qaddarame Iisa irratti qaddarame Muusaa irratti qaddarame Daawit irratti qaddarame kana kan si hime ana Xaalut abbaa cifraa hedduu kan jaaluu diillolee hadiidi kaleessa sayfii nabi har'a gaachana nabiiti. Yaa sayfii wallaalummaa yaa eeba wallaalummaa xiyya wallaalummaa ta nabi darbatamtu ana gaachanaan osoo nabi waraaniin irraa deebiteeti narra tumamtee eeboo nabiitii fi sayfii nabiitiin beekumsaan qaramtee abbaa wallaalummaa si darbate sanitti beekumsaan deebitee isa beekumsaan waraantaan siin jee ni fayyifta. Kanaaf bagaan wallisee bagaan wallisuu dhiise anaatu dhiise anaatu wallise. Lamaaniifuu ragaan qaba maaliin balleeyse jaalalatu kana si godha. Nama namni jaalatu kun gali jaa kun hin galu jaa jaalala namaa tan rabbiitu nuu kanne alhamdulillaahi. Kanaafuu kan hin wallisi juus kan hin wallisa juus anaatu cufeef bana anumaatu ifirratti mirga qaba eenyumti nu cufee nan banu jechuu kiyya. Akka kubbatti eenyumti nu wal jidduutti nan taphatu. Ana tiisitee rabbii naatu si tiise.